galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Nagaa Waaqayyoo dabalee ammas bakka jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Barumsa keenya kutaa lammaffaasaa itti fufnaa. Yeroo darbe kutaa tokkoffaasaa keessatti Wangeela Luqaas boqonnaa 19 lakkoofsa 1 irra dhaabbannee Yesuusin baruun maaloodha jennee akkamitti Yesuusin barra jennee wajjiniin ilaalaa turre. Ammas sagalee Waaqayyoo iddoo tokko dubbiseen itti fufnee barumsa keenya gabaabaadhumatti waliin barannaa. Ergaa Efesoon boqonnaa 1 lakkoofsa 17 kaasee akkasidha. Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos abbaan ulfina hafuura ogeessota isin godhu Waaqayyoon beekuu isa isinitti mul'isu akka isiniif kennuuf nan kadhadha. Waamichi isaa abdii maalii akka of keessaa qabu ulfinni warri Waaqayyoof qullaa'an itti darbanii argachuuf jiranis badhaadhummaan isaa maal akka ta'e beekuudhaaf ija qalbii keessanii akka isiniif ibsuufi kadhata kooti. Kunis nuyi warra amanneef humni isaa safara malee guddaa akka ta'e aangoon isaa inni jabaanis nu gidduutti akka hojjetu akka beektaniif ture. Inni hojii aangoo isa kan Kiristoosiin warra du'an keessaa kaasee Waaqa irratti gara mirga ofii isaa isa teessisee jedha. Kadhanna Waaqayyoon. Gooftaa keenyaa si galateeffannaa. Yeroo ammaa kana fuula kee dura jirraa. Maqaa Gooftaa Yesuusiin galanni ulfinni bara baraan siif haa ta'u. Yeroo kana nu laattee sa'aatii kana sagalee kee akka barannu, dubbii kee akka barannu, hojii keetiif akka nuyi kakaanu sagalee kee waan ergaa jirtuuf galanni siif haa ta'u. Bara baraan ulfaadhu. Bara baraan si haa galatu. Yaa Waaqayyo Gooftaa si galateeffachaa kunoo dubbiin amma dubbatamu kun akkuma Phaawulos iji qalbii keessanii akka isinii banamuu fi siniifan kadhadha akkuma jedhu anis nan kadhadhaa. Maqaa Yesuusiin iji qalbii namoota kanaa kan baname haa ta'u. Waaqayyoon beekuun maal akka fakkaatu, ulfinni Waaqayyoon beekuu keessaa argamu maal akka ta'e baruu bira akka isaan ga'aniif maqaa Yesuus nama Naazreetiin ulaa kee irratti saaqi. Yaalaa raabaadaa namaa jaanaamos saandalaa boora haadiyaabos maqaa Gooftaa Yesuusiin si beekuutti dhufan. Waaqayyoon beekuu keessa ulfinatu jira. Si beekuu keessa kabajatu jira. Si beekuu keessa humna godhachuutu jira. Si beekuu keessa du'aa ka'utu jira. Si beekuu keessa hangoo diinaa cabsanii ba'uutu jira. Maqaa Yesuus nama Naazreetiin dhaloonni kun nama dubbii kana dhagaa jiru gara si beekuutti ta'u. Gara si beekuutti ta'uuf humni si beeku maqaa Yesuusiin si biraa alaa ta'uuf. Warri si beekan ulfina kee warra argan Phexros faan, Yohaannis faan, Yaaqoob faan iddoo kanaan deemnu jedhan. Iddoon kun namatti tola. Si arguu keessa, si baruu keessa ulfina kee arguutu jira. Yeroo kana jalqabee namoonni kun gara ulfina kee beekuutti, gara waaqummaa kee beekuutti, gara ayyaana kee mi'eeffachuutti habaan. Obboleessa kana, boleettii kana maqaa Yesuusiin gara si beekuutti buti, gara si dhaga'utti buti, gara ulfina kee beekuutti buti. Akka namni si hin beekne kan godhu hojii seexana lafa jiru raawwatee maqaa Yesuusiin kan hidhame haa ta'u. Raawwatee maqaa Yesuusiin kan hidhame haa ta'u. Raawwatee maqaa Yesuusiin kan hidhame haa ta'u. Akeeki kee inni caalu, akeeki kee inni waan ulfina qabu biraan nama ga'u yeroo kana laphee keenya irratti dubbatu. Garaa namoota kanaa irratti dubbadhu. Gurra namoota kanaa irratti, yaada namoota kanaa irratti, qalbii namaa irratti dubbatta irratti haasa'i. Utuu ati dubbattu, utuu ati haasoftu, utuu ati barsiiftu, utuu ati yaada garaa isaaniitti haasoftu, garaan namoota kanaa garas beekuutti dhufu. Qalbiin namoota kanaa garas dhaga'utti dhufu. Dadhabaa garbicha kee na gargaari. Ayyaanni kee nuuf haa baay'atu. Maqaa Gooftaa Yesuusiin amiin. Ameen. Ameen. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Barumsa keenyatti kutaadhuma kana itti fufnee barachuudhaaf yeroo darbe
Luqaas boqonnaa 19 lakkoofsa 1 kaafnee dubbachaa turre waa'ee namichaa Yesuusin hin beekne tokko kaafne, waa'ee Zakkiyoosiin kaafne. Zakkiyoosii jenne umurii dheeraa dabarseetu Yesuusin hin beeku ture. Maatii isaa jiraachifataatu Yesuusin hin beeku ture. Garuu guyyaa tokko Yesuus biyya Yaarikkoo keessa hin darba jechuu dhaga'eetu Yesuus kun eenyuun akka ta'e baruudhaaf hin murteeffate. Yesuusin beekuudhaafi maal akka inni fakkaatu baruudhaaf hin qabsaa'e. Yesuusin hin bara jedhee ka'ee Yesuusin beekuudhaaf maal gochuu qabna jennee qabxii tokko haala Yesuusin namatti mul'ifne keessaa bahuu qaba. Namni Yesuusin baruudhaafi jenna. Yesuusin baruudhaaf namni haala isatti mul'ifne keessaa wanta akka inni Yesuusin hin barre isa godhu keessaa bahuu qaba jenne. Zakkiyoosiin akka inni Yesuusin hin argine wanti godhan wantoota gurguddaa lamatu jira jenna. Inni tokko baay'ina namaati. Namooti tuuta sonaan baay'een Yesuusin duukaa waan adeemaniif hojjaan isaa immoo gabaabaa waan ta'eef Yesuusin arguu hin dandeenye. Kanaaf Yesuusin arguudhaafi tuuta sonaan baay'ee sana dura fiigeetu muka Qerinxoo jedhamu yaabbatee Yesuusin arguudhaaf gaafa inni ka'u Yesuus gaafa deemaa dhufu dhaabbatee Zakkiyoos kottuu gadi bu'ii har'a mana kee ooluutu naaf ta'a jedhee jenna. Namni gaafa haala Yesuusin wajjin akka inni wal hin argine isa godhu keessaa gaafa ba'u namni Yesuusin argaa. Yesuusii wajjin wal bara. Kaleessa Yesuusin hin beeku yoo ta'e addunyaa kaleessa Yesuusin hin beekne keessaa ba'ee addunyaa Yesuusin beekuutti dhufaa jenna. Nus bakkuma jiraannu keessatti iddooma jiraannu hundumaa dhaabbanne Yesuusin beekuun mirga otoo hin taane dirqama. Namni gaafa Yesuusin baru jireenya gammachuu qabu horata. Zakkiyoos Yesuus kottuu gadi bu'i gaafa jedheen gammachuudhaan simate dhufe. Gammachuudhaan Yesuusii wajjin wal arganii hin simate. Gammachuu horata keessi nama gaafa Yesuusin baru. Offatee kan hin boqonne, mana gaarii keessa deddeebi'ee mana gaarii keessa jiraatee siree gaariirra ciisee kan hin boqonne, Yesuusii wajjin gaafa wal argu namni boqonnaa argata. Gammachuun dabarree argata. Bu'aan Yesuusin beeku gammachuu bara baraa qaba. Bu'aan Yesuusin beeku ulfina bara baraa qaba. Phaawulos warra Efesoonitti gaafa dubbatu ulfinni warra Waaqayyoof qulqullaa'an itti darbanii argatan maal akka ta'e akka isaan beekaniif iji qalbii keessanii akka isinii banamuuf siniifan kadhadha. Warri Waaqayyoon baran ulfina dhaqanii itti argan qabu. Warri Yesuusin beekan ulfina kaleessa nagarre, ulfina kaleessa biyya lafaa keessatti nagarre, Yesuusin keessatti gaafa argan gammachuudhaan guutama jireenyi isaanii. Gammachuu qaba. Obboleessa koo nyaattee sin boqochiifne yoo ta'e iyyuu, uffattee hin boqonne yoo ta'e iyyuu, mee gara Yesuusin beekuutti kottu, gara Yesuusin arguu danda'utti kottu, gammachuu hin dabarre of keessaa qaba. Iji qalbii keessanii akka banamuuf akkasin kana agartaniif. Laara hadii boossan dhala boorra hadiyaa. Yesuusin beekuu keessa ulfina jiru.
Yesuusin baruu keessa ulfina jiru akka isin agartaniif iji qalbii keessanii akka isinii saaqamu siniifan kadhadha. Ulfina qaba waan ta'eef Yesuusin beekuun ulfina namni nagarreetu keessa jira. Ulfina Yesuusin arguu keessaa dhufu akkasin bartan, akkasin dhamdhamattan, akkasin yeroo hundumaa isa ilaaltanii adeemtan iji qalbii keessanii akka banamu siniifan kadhadha. Har'ayyuu iji Yesuusin baruudhaaf baname siifa kennamu. Iji qalbiin kee akka banamu siifan kadhadhaan iyyuu maqaa gooftaa Yesuusin gara Yesuusin beekuutti dhufuudhaaf iji qalbii keetii haa banamu. Addunyaan kun addunyaa namni uffatee nyaatee mana gaariitti galee hin boqonne. Hin boqottu atis Yesuusin hin beektu taanaan irrafta malee boqonnaa hin qabdu. Hin nyaatta malee boqonnaa hin qabdu. Hin uffatta malee boqonnaa hin qabdu. Jireenyi hin dabarre, boqonnaan hin dabarre, ulfinni hin dabarre kan inni ba'u ilma Waaqayyoo Yesuusin beekuu keessaa ba'a. Waaqayyoo wajjin walitti dhufuu keessaa ba'a. Namni gaafa Yesuusin beeku jireenya bara baraa argata waan ta'eef. Yesuus gaafa gara mana Zakkiyoosiin dhaqe. Isa jalqabaa mana kanaaf fayyinni ta'eera. Siifiyyuu jireenya keetiifiyyuu fayyina sii kenna Yesuus. Gaafa gara mana kee dhufu, gaafa hojii kee dhufu, gaafa gara hojii kee dhufu, Yesuus ulfina dabarre sii kenna, fayyaan dabarre sii kenna. Biyya lafaa keessa jiraattee dhukkubsachuu dandeessa. Yesuusin beektee dhukkubsachuu dandeessa. Yesuusin beekuun dhukkubatti fayyuu duwwaadhaaf otoo hin taane jireenya bara baraatiif. Kanaaf gara Yesuusin beekuutti kottu. Afeerraa sii godha. Si waama obboleessa ko. Si waama obboleettii ko. Umurii qabdu kan akkasittiin dabarsin. Kottu jireenyi Yesuusii wajjinii ulfina qaba. Kottu jireenyi Yesuusii wajjinii kabajan dabarre qaba. Kanaaf namni gaafa Yesuusin argu bu'aasaa maanni waan jedhu qabxii tokko wajjiniin ilaalla. Gaafa Yesuusin argu namni maanni maal bu'aa maalii qaba? Yesuusin baruu keessaa maaltu ba'a? Yoo jenne bu'aan Yesuusin baruu Yesuus mi'a hojii isaatii isa taasifata. Mi'a hojii isaatii. Hojii ergamootaa boqonnaa 9 kaafnee gaafa laallu nama kaleessa Yesuusin hin beekne, nama kaleessa bu'a waldaa kiristaanaa warra ta'an ari'atu Saa'ol kan ta'e maqaan isaa yeroosii Saa'ol jedhama. Amma immoo maqaan isaa Phaawulos. Namichi kun bu'a waldaa kiristaanaa warra ta'an afaan Kiristoos ta'anii warra dubbatan irra ciqilee dhaabbachuudhaan nama beekamaadha. Gooftichi garuu dhaqi inni mi'a hojii kootii isa warra saba Waaqayyoo hin ta'in duratti, mootota duratti, namoota Israa'el fuulduratti maqaa koo beeksisuudhaaf ani isa fo'adheedhaa jedhe Waaqayyo. Yesuus itti mul'ate namicha kanatti. Jechi kun kan inni dhufe ergas Phaawulos Yesuusii wajjin wal argeeti. Bal'inaan ilaaluudhaaf boqonnaa 9 lakkoofsuma 4 kaafnee gaafa dubbisnu Saa'ol warra bu'aa waldaa kiristaanaa ta'an, bu'aa afaan Kiristoos warra ta'an miidhuudhaaf, isaan bal'eessuudhaaf, ergamoota gooftaa duukaa ciqilee dhaabbachuudhaaf, nama xalayyaa badiisaa, xalayyaa ajjeechaa, xalayyaa nama miidhu, nama baatee deemutti mandara Damaasiqootti itti mul'ate Yesuus. Eenyu? Saa'olitti mul'ate.
jaalalaan hin didda yoo ta'e, yeroo Yesuus waamicha sii godhu kana hin didda yoo ta'e, humnaan qabamtee dhufta. Karaa ittiin qabamtu hin beektu. Sa'aatii amma Waaqayyo sii kenne kanatti fedhiidhaan gara Yesuus kottu. Saa'ol kun biyya Damaasqootti ergamoota biyya Damaasqoo keessatti faffaca'an isaan maal akka fakkaatan isaan barbaachaaf xalayyaa badiisaa barreeffatee gara mandara biyya Damaasqootti tun adeemu Yesuus itti mul'ate karaatti. Maaliin itti mul'ate yoo jenne ifaan itti mul'ate, balaqqeessaan itti mul'ate. Eenyuti kan naari'attu? Eenyu? Ati eenyu? Humna maaliitiin naari'atta? Ati eenyu gaafa inni jedhu Saa'olis nama jabaa waan ta'eef atis eenyu jedhe. Eenyu ati? Kan natti mul'atte kun, kan natti haasoftu kun, kan natti dubbachaa jirtu kun eenyu ati? Gaafa inni jedhu ana Yesuus. Sitta mul'atu ilmi Waaqayyoodha. Utuu raftuu sitta mul'atu. Utuu adeemtu sitti mul'atu, utuu hojjettu sitti mul'atu, utuu nyaattu, utuu dhudhu sitti mul'atu. Ana Yesuus namni ati ari'attu kun. Gaafa Yesuus ofiisaa itti ibsu Saa'ol, egaa kana booddee maal godhuutu narra jiraata ree? Maalan godha? Maal fallikoo? Garamittan deema? Qabameera waan ta'eef. Lakkii obboleessa koo. Humnaan dhufuurra fedhaan dhufu wayya. Biyya lafaa keessa namni adeemtu, biyya lafaa keessa kan qalbiin kee siin fiigu, foon kee gammachiisu duwwaaf kan adeemtu, yaada kee gammachiisu duwwaaf kan adeemtu, lakki yeroon sii kennamee jira. Gara Yesuusitti deebi. Hin ta'u yoo ta'e hin qabamta. Hin ta'u yoo ta'e sitti dhufa Yesuus. Saa'olitti hin dhufe. Maaliif kaayyoo Saa'ol adeemuu beeka Yesuus? Kaayyoon adeemuu beeka. Ergamoota biyya Damaasqoo keessatti tamsa'anii jiran irratti xalayyaa badiisaa barreeffatee deema waan ta'eef. Xalayyaa badiisaa baatee deema waan ta'eef. Garuu guyyaacha hin qabame. Sa'aatii sana qabame maalan godhaa? Kana booddee jecha kana jedhee Yesuus gara mandara fuula kee dura jirutti lixee gara sitti agarsiisutti deemi. Karaa si agarsiisu irra deemi. Qabamtee tama bahuu hin dandeessu. Iji isaa hin arguu hin dandeenye. Sababi isaa balaqqeessa humna oliiti. Har'as ifi ulfina Waaqayyoo sitti mul'atu. Ifi ulfina Waaqayyoo jireenya keetti mul'atu. Ifi ulfina Waaqayyoo sitti mul'atu. Namni gaafa ifa ulfina Waaqayyoo keessa gale karaa Waaqayyoo irra deema waan ta'eef. Ulfina Waaqayyoo lallaba waan ta'eef. Gaafa Saa'ol ka'ee gara mandara fuula isaa jiru biyya Damaasqoo magaalaa Damaasqootti gaafa lixu Waaqayyo mul'ataan Anaaniyaasitti mul'ate. Anaaniyaas jedhee itti dubbate. Yoo jedhe Anaaniyaas. Hojiitti argame. Namichi Saa'ol namni jedhamu tokko qabameera. Biyya Damaasqoo keessa jira, magaalaa Damaasqoo keessa jira, gara mandara Yihuudaasitti barbaadi kan jedheen. Mul'ataan itti mul'ate itti taase. Gaafa inni itti mul'atu. Anaaniyaas akka kana jedhe maal gooftaa namichi kun nama hamaadha. Hojiin isaa hammeenyaan beekama waan ta'eef sirkaa hagatu ilmi Waaqayyoodha. Mallattoon ittiin beekamte kana sirkaa habuusu ilmi Waaqayyoo. Mallattoo hammeenyaa, mallattoo jibbaa, mallattoo du'aa, mallattoo rakkinaa sirkaa habuusu ilmi Waaqayyoo. Wilaataana maasaandaalaa boorraa haadiyaabos. Namichi kun kan inni ittiin beekamu hammeenyaan. Namichi kun kan inni ittiin beekamu ajjeesuudhaan beekama. Qaluudhaan beekama. Namichi kun nama hamaadha. Namicha kana wajjin dubbachuun hin ulfaata. Namicha kana wajjin hojjechuun hin ulfaata. Namicha kana wajjin adeemuun hin ulfaata. Maal gaafa inni jedhu no. Inni amma karaa geeddarateera.
itti mul'atee karaa geeddarsiise. Har'ayyuu sitti mul'atee karaa kee siif hageeddaru. Har'ayyuu sitti mul'atee kaayyoo kee hageeddaru. Har'ayyuu sitti mul'atee hojii kee hageeddaru. Har'ayyuu sitti mul'atee adeemsa kee, hojii kee, barnoota kee hageeddaru. Wiikalaamataan dalaboorra hadiyaabos. Yesus geeddarateera inni mangade. Geeddarateera. Geeddarateera. Kanaaf deemi ammadheen Anaaniyaasiin gara mandara Yihudaasitti mana namichi maqaan isaa Yihudaas jedhamu tokko dhaqii barbaade. Dhaqeedhe. Maalan godha jennaan hin naxxa namichi jaamummaadhaan rukutameera. Arguu hin danda'u. Utuu arguu didde yoo taate, utuu agartuu didde yoo taate, utuu dhageessuu didde yoo taate, karaa inni ittiin sitti dhufu hin beektu. Karaa inni ittiin gara kee dhufu hin beektu. Utuu fayyaa qabdu, utuu dhaga'uu dandeessu, utuu arguu dandeessu Yesuusin bari. Utuu beekuu dandeessu kottu gara Yesuusin. Agartuu dhabdee dhufuur, gurra dhabdee dhageetti dhabdee dhufuur, miilla kee dhabdee dhufuur, fayyaa kee dhabdee dhufuur, utuu isaa hojjechuu dandeessu gara isaa kottu. Kottu gara isaa. Saa'ol kaleessa yeroo arguu danda'u hin dhufne, yeroo dhaga'uu danda'u hin dhufne, hammeenyaadhaan jireenyi isaa kan inni guutamee deemu yeroo hundumaa eenyunan ajjeesa, eenyunan balleessa, eenyunan karaatti hambisa, eenyunan qabadhe. Xalaati baattu sirkaa hageeddaru. Xalaa badiisaa, xalaa rakkinaa, xalaa ajjeechaa sirkaa hajijjiiru. Peeraa hadiyaa boosaan daalaa boorraa hadiyaa sirkaa hageeddaru waan ittiin beekamte. Sirkaa hageeddaru. Hawaasa gidduutti, biyya gidduutti, waldaa keessatti sirkaa hageeddaru ilmi Waaqayyoodha. Hammeenyaan beekama Saa'ol. Ciqilee namarra kaachuudhaan beekama Saa'ol. Garuu guyyaan tokko hin dhufe, guyyaan inni itti harka kennatu. Guyyaan inni itti qabamu, guyyaan inni itti ee'uudhaati jedhu. Kan isa caalutu gararraadhaan dhufu. Kan si caalutu sitti hin dhufin. Dafii kottu garasa. Garasa dafii kottu. Sandalabo rahadiabo sedelevene metene meredibo sandalabo. Wila rahadimo satana marahadiabo se kamandalabo rahadia. Jira ilmi Waaqayyoodha. Gaafa dhaqu Anaaniyaas Saa'ol jaamummaadhaan rukutamee ta'a. Maalan godha jennaan naxxee harka kee irra keessa qoolummaan ija isaarraa bu'a. Hin fayya. Mi'a hojii kootii nan godhadha jedhe. Inni har'aa jalqabee guyyaa har'aatii kaasee saatii kanaa kaasee erga gaafa qabameetii bishaan hin dhunne midhaan hin nyaanne inni soomiitti jira. Qabamee jira achi keessatti leenjii kennaafii jira. Hamma garuu hojii konaa hojjeta mi'a hojii kootiiti. Mi'a hojii kootiin si godhadha siin jedha Waaqayyo. Kottu biyya lafaa keessa mi'a hojii Waaqayyoo ta'i. Kottu. Mi'a hojii Waaqayyoo ta'i. Afaan Waaqayyoo ta'i. Saa'ol guyyaa gaafa siitii kaasee maqaan isaa hin geeddarame. Hamalli isaa hin geeddarame. Hojiin isaa hin geeddarame. Isa baruun irra jiraatu bira waan ga'eef, Waaqayyoon beeku bira waan ga'eef, inni kun warra ormaatiif afaan ta'ee naa dubbata. Mi'a hojii koon isa taasifadha. Leenjii kenneeraaf. Har'ayyuu Yesuus mi'a hojii isaa si godhachuu barbaada. Har'ayyuu Yesuus mi'a hojii isaa si taasifachuu barbaada. Qodaa biyya lafaan ta'in, qodaa seexanaan ta'in, qodaa oduun ta'in, bara Waaqayyo sii kennetti mi'a hojii Waaqayyoo ta'ii darbi. Mi'a Waaqayyoo ta'ii darbi. Baay'een namoota har'a kan isaan hojjetaniif, kan isaan fiiganiif, foon isaanii qofa gammachiisuufi.
biyyi lafaa immoo guyyaa tokko hin dhiya akka irraatti lafu hin dhiya biyyi lafaa hin dukkanoofti aduun kun wanti nu amma ilaallee adeemnu kun gaaf tokko hin dhidhimu. Inni hin dhidhimne inni bara baraan jiraatu garuu mi'a hojii koo si godhachuu barbaada. Mi'a hojii koo naa ta'e. Mi'a hojii koo mi'a hojii Waaqayyoo ta'e. Mi'a hojii Waaqayyoo ta'e. Mi'a seexanaa taate. Mi'a hammeenyaa taate. Waan addunyaan kun nama hidhachiiftu hidhattee biyya lafaa keessa kan olii gadi jooraa jirtu har'a yerootti mi'a hojii Waaqayyoo taatu. Waaqayyo mi'a hojii koo si godhadhaa. Warra hormaatiif afaan taasifadha jedhee Waaqa. Kottu. Carraa kanatti fayyadamee si waama. Balbala kana fayyadamee si waama. Hinga barrati cal jettee deemte hinga. Barrati waan sin fayyadne keessa deebite hinga. Addunyaa afuraatti kottu. Saa'ol addunyaa afuraatti gal. Boqonnaa 8-7 gaafa duuba deebinee dubbisnu hojii ergamootaa kan akka ergamootiin miidhaman gochaa ture Saa'ol harka keessaa qaba. Ifin du'uu Isxifaanos keessaa harka qabatu ture Saa'ol. Gaafa gara addunyaa afuraatti dhufu garuu Isxifaanosin arguu isaan oolle. Eessatti mirga Waaqayyootti. Sababi isaa Isxifaanos gaafa du'e dhagaadhaan utuu waggaramu wangeela kanaaf utuu arrabsamu utuu waraanamu utuu miidhamu utuu namooti itti iyyani mirga Waaqayyo abbaatti ilma Waaqayyo argeedha. Mul'ataan addunyaa afuuraa keessa jira Isxifaanos. Saa'ol yeroo sanatti addunyaa biyya lafummaa keessa jira. Biyyuma lafaa isa nu amma keessa dhaabbannu keessa dhaabbata. Biyyuma lafaa isa nu amma keessa deddeebinu keessa deddeebi'a. Hojiin Isxifaanos dhufuuf hin dandeenye. Wanti Isxifaanos dubbatu, wanti Isxifaanos hojjetu galuuf hin dandeenye. Gaafa gara addunyaa afuuraatti dhufu garuu Isxifaanosii wajjin wal argan fakkaata. Mul'ata arguu jalqabe Saa'ol. Afaan Waaqayyoo ta'utti ka'e. Mi'a hojii Waaqayyoo ta'e. Ergasii kaasee Saa'ol gatiin hin kaffallee hin jiru. Ergaa isaa xumuraa an amantii koo qabeera. Wal'aansoo amantii koo danda'eera. Sobaaf sobdoodhaan wal'aansoo qabeera. Hamma yerootti dhiigni koo kun akka dhibaayyuutti dhangalaafamuu bira geessu ga'eera. Heelarraa hadiyaa boossaa taandalaa boorraa hadiyaa. Namni gaafa Yesuusin argu, namni gaafa Yesuusii wajjin wal baru, namni gaafa Yesuusii wajjin walitti dubbatu, duuti du'a isatti hin fakkaatu. Itti adeeme nan du'a amma dhiigni koo kun yeroo isinitti akka dhibaayyuutti dhangalaafamtu yeroo saanaa ga'eera. Anamma kaachuu koo xumureera. Wanti hin hojjenne hin jiru. Adaraa wangeela kana lallabii jedhe Ximotewosiin. Galfatan sitti kenna. Wangeela kana lallabi. Galfatan sitti kenna. Dhugaa kana lafan kaayin. Galfatan sitti kenna. Wangeela fayyinaa kana dubbadhu. Adaraa sitti kenna. Karaa si hafee jira. Hamma dhumaatti deeme. Gaafa Yesuusin ilaalaa deemtuun qaanoftu. Gaafa Yesuusin ilaalaa deemtuun yeellaatu. Gaafa Yesuusin ilaaltee deemtu hin salphattu. Reebicha yoo ta'e harka Yihuudootaatti 41 reebamaa ture. Akka warra aadaa Yihuudootaatti 40 namni tokko nama rukuteennaan hin dhaaba. Dhaabuu waan hin barbaanneef inni tokko Isiyaas 39 Phaawulosin reebee raawwatee tokkotti kenna. Innis 41 reebee tokkotti kenna. Innis 41 reebee tokkotti kenna. Kana hundumaa keessa darbee garuu wangeela kana hamma dhumaatti lallabe. Eenyu nama Yesuusin arge. Eenyu nama Yesuusin beeku. Eenyu nama Yesuusin ilaalee deemu. Nama laaltee deemta taanaan karaa dhaabbatta. Fira laaltee deemta taanaan karaarra dhaabbatta.
Yesuusin ilaalte deemta taanaan amma dhumaatti deemta. Yesuusin ilaalte deemta taanaan amma dhumaatti lallabda. Yesuusin ilaalte deemta taanaan hamma dhumaatti raajja. Yesuusin ilaalte deemta taanaan hamma dhumaatti faarfatta. Kanan ta'u yoo ta'e garuu karaa dhaabbatta. Karaatti si duraa dhaabbata deemsi kee Yesuusin bari. Adaraadhaa jedhe. Adaraadha. Lafan kaayin wangeela kana jedhe. Lafan kaayin. Paaraadhaanaa majaanaamos sandalaa booraa diyaabos. Hin dhiisi wangeela kana lallabu. Hin dhiisi wangeela kana dubbachuu. Hin dhiisi wangeela kana dhugaa ba'u. Adaraan sitti kennadha. Anis adaraan sitti kennadha. Adaraan sitti manis. Adaraa Waaqayyoon sitti kenna. Lafan kaayin. Dukkana biyyi lafa. Waan ilaaltee deemtu sitti fakkaata malee, waan argaa deemtu sitti fakkaata malee, waan dubbachaa deemtu sitti fakkaata malee, biyyi lafaa dukkana. Gara ifaa kanatti kottu. Gara dubbii kanaatti kottu. Gara sagalee kanaatti kottu. Iji qalbii keessanii akka isinii banamuuf isiniifan kadhadhaa jedhe warra Efesoon. Anus siif al tokko nan kadhadha. Iji qalbii kee akka banamu. Yesuusin ilaalte akka adeemtu. Yesuusin ilaalte akka deddeebitu. Yesuusin ilaalte akka faarfattu. Yesuusin ilaalte akka raajju. Yesuusin ilaalte akka hojjettu. Ija kee waan biyya lafaarraa akka kaaftu. Maqaa gooftaa Yesuusin iji qalbii kee hasaa qabu. Habanamu. Habanamu iji qalbii keeti. Iji Yesuusin ilaalu siif habanamu. Iji Yesuusin ilaalu siif kennamu. Hamma dhumaatti deemta yoos. Hamma dhumaatti deemta. Wangeela Maatewos boqonnaa 24 gaafa laallu. Yesuus dubbii kanaaf jettanii hin reebamtu, hin ajjeefamtu, dabarsanii du'atti isin hin kennu. Hin jaallatamtu hin jenne, hin jibbamtu jedhe. Garuu namni hamma dhumaatti jabaatee dhaabbate hin fayyaa. Hamma dhumaatti dhaabbachuun, hamma dhumaatti dhaabbattee jabaattee dhaabbachuun, hamma dhumaatti jabaattee hojii hafuuraa hojjechuun maqaa Yesuusin morgaan kee hajabaatu. Hajabaatu morgaan kee. Hajabaatu. Iji qalbii kee habanamu. Iji yaada qalbii kee habanamu. Hamma dhumaatti nama dhaabbatutu fayya. Hamma dhumaatti nama danda'utu fayya. Hamma dhumaatti nama deemutu fayya. Hamma dhumaatti nama adeemuudha kan fayya. Karaatti hin dhaabin adeemsa kee. Karaatti hin dhaabin hojii kee. Karaatti hin dhaabin. Lafarra hadiiboo sana morra hadiyaa. Hera hadiiboo sana majana morra hadiyaa. Humni hamma dhumaatti si adeemsisu. Humni hamma dhumaatti akkati lallabdu godhu. Humni hamma dhumaatti akkati faarfattu godhu. Si argatu. Si argatu. Si argatu. Si argatu. Wilavana matrabadi janamo sandala borra hadiyaa. Hera danama shikatora bo sandala borra hadiyaa. Addunyaa Yesuusin hin beekne keessaa ba'i. Addunyaa Yesuusin sitti mul'ifne keessaa ba'i. Addunyaa Yesuusii wajjin walitti simbinne keessaa ba'i. Addunyaa haaraadha dubbiin kun. Addunyaa haaraadha. Waan waaqarraa ilaalta. Waan waaqarraa lallabda. Jireenya waaqarraa keessa deddeebita. Mul'ata waaqarraa keessa deddeebita. Addunyaan kun addunyaa hafuuraati. Beekumsi biyya lafaa waan xumura qabudha. Beekumsi dubbii kana keessa jiru garuu beekumsa Yesuusin beekuuti. Beekumsa Waaqayyoon beekuuti. Barumsa Waaqayyoon beekuuti. Eenyu Yesuus nama jechisiisa. Kana bira ga'uudhaaf iji qalbii kee habanamu. Yaadi qalbii kee habanamu. Maqaa gooftaa Yesuusin hafuurri Waaqayyoo gara kee dhufu. Afurri Waaqayyoo laphee kee irratti dubbatu. Afurri Waaqayyoo yaada kee irratti dubbatu. Afurri Waaqayyoo qalbii kee irratti dubbatu. Afurri Waaqayyoo mana keetti dubbatu. Afurri Waaqayyoo jireenya keetti dubbatu.
si fuudhee baay'ees, si fuudhee baay'ees. Bayi maqaa gooftaa Yesuusiin. Addunyaa Yesuusin si mul'ifne keessaa bayi. Addunyaa Yesuusin sitti argisiifne keessaa bayi. Addunyaa Yesuusii wajjin walitti si finne keessaa bayi maqaa gooftaa Yesuusiin. Galanni siif haa ta'u Yesuus. Dubbii kana yaada namoota kee irratti dubbadhu. Dubbii kana qalbii namootaa kana irratti dubbadhu. Akkuma dubbiin kun gurra isaanii seeneen Yesuus laphee kee irra haa buufatu. Yesuus keessa kee haa buufatu. Akkuma dubbii kana dhageesseen Yesuus sitti haa mul'atu. Yesuus sitti haa mul'atu. Karaa kee siif haa geeddaru. Jireenya kee siif haa geeddaru. Tajaajila kee haa geeddaru. Hojii kee haa geeddaru. Haa geeddaramu. Galanni siif haa ta'u. Hamma ammaatti waan nu fiddeef ulfaadhu. Yeroo gaarii waan nu laatteef si haa galatu. Maqaan kee eebbifamu. Ulfaadhu. Waaqayyo isin haa eebbisu. Miidiyaa dubbiin kun irratti lallabamu TikTokiidhaan, YouTubeidhaan, Facebookiidhaan karaa addaa garaa kan dhageessan hundi keessan obboleessa keetiif obboleettii keetiif hirii of duwwaa dhageessee of duwwaa irraa fayyadamteen isini subscribe godhaa. YouTubii hundasaa jaallataa jedhu kana subscribe, like, comment godhaa. Yaada keessan naaf qoodaa. Finni Waaqayyoo, araarri Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akka isin eebbifamtan, akka isin gargaaramtan abdii guutuun qaba. Tarii haalli koo kun kana caalaa akka inni bal'atee itti fufuuf yaada keessan naaf qoodaa. Waaqayyo dachaa isin haa eebbisu. Ulfaadhaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Thank you. Isin haa eebbisu.